Harka fune akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraati. Sagantaa kenna guyyaa har'aa kan daandii haaraa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan kenna obbo Battee Urgeessaa Bulaa jedhama. Obbo Batteen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaadhaan hoogganamu dirqama isaatii fi bakka bu'ummaa isaa. Nu ibsita obbo Battee yaamicha Prime Media sagantaan daandii haaraa sii godhe kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamuu keetiif maqaa dhaggeeffattoota keennaan hedduu galatoomi siin jedha. Galatooma akkuma ibsite Battee Urgeessaan jedhama. Itti gaafatamaa dameessa qunnamtii Abaa'oo kan yerooti. Obbo Battee yeroo hedduu hoogganaa keessaan obbo Daawud Ibsaa dubbisuuf miidiyaan kenna miidiyaa. Qaama hundaaf bilisaan tajaajila kennuu barbaanna. Sagaleen hundi as keessatti akka dhagahamu barbaanna. Yaalii hedduu goonus isin argachuu isaan obbo Daawudiin argachuu hin dandeenye. Maayyirraa si argannee jira. So akka Daawud Ibsaa haala dhaabni keessan keessa jiru, haala waliigala keessattuu ibsa dhiyoo kana mootummaa ce'umsaa jedhu adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa labsanii ilaalchisee isaanii bakka buutee akka marii nu waliin gootu abdii guddaa qabna. Mee bu'uurri mootummaa ce'umsaa adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatti labsan maalinni hundeen bu'uura sanii? Ayyeeka jalqabaatirraa ka'uuf miidiyaa kamiifuu dhaggeeffataa mataasaa waan qabuuf ejjennoo keenya ibsuu ni barbaanna. Haa ta'uuti garuu haalli haayidureen adda bilisummaa Oromoo jaal Daawud Ibsaa keessa turan baay'een keessaan quba qabdunatti fakkaata. Bilbilli isaanii yeroo adda addaatti irraa citee akka salphaatti kan duraan oofishaalii miidiyaa adda addaatti quunnamaa turan irraa jalaa citee jira. Kanarraa akka ka'e yeroo baay'ee miidiyoonni adda addaa argachuu hin dandeenye. Haaluma amma jiruunis yeroo darbees gaa iyyuma kana hin gadduma naannoo mana isaaniitti marfamne akka ture keessummoota isaanii wajjin guyyaa sadiif gura jalaa akka turanii fi namoonni mana turanillee hawaatumaan mana hidhaatii ba'aa hidhamaa isaan immoo gadhiifamaa akka ture. Maaliin sababni bu'uuraa isaan marfamuu danda'anii? Bu'uurri akkuma ammaatu kaaste waa'umaa mootummaa ce'umsaa kana akkuma duratti ati kaafte mootummaa ce'umsaa dirqamatti Oromiyaa irratti godhamuu qaba jedhee adda bilisummaa Oromoo itti amanee labseera. Duratti yaada keetti irratti adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaan hoogganamu kan jiru sun akka sirraa'uun barbaada miidiyaa kamiifuu. Adda bilisummaa Oromoo tokkuma isuma tokkotu jira. Namoonni muraasni adda bilisummaa Oromoo irraa gara adda bahanii yaada mataa isaanii tarkaanfachiisaa jiran jiru. Sana hiree isaanii mirga isaanii hin tiksinaa fi haa ta'uuti adda bilisummaa Oromoo akka hoogganaatti tokkumaa. Hogganas tokkuma qaba. Waa'ee mootummaa ce'umsaa itti deebina. Namoota muraasa miti adda bilisummaa Oromoo koreen hojii raawwachiiftuu nama 8 qabu keessa namni 2 mana hidhaa akka jiru dhageenye. Nama 6 hafe jechuudha. Obbo Daawud Ibsaa malee namootiin 5 hafan akka jiraniin hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo aangoorraa yeroodhaaf haga korri sabaa isaanis dubbisee ture. Haga korri sabaa dhufu taasifamutti hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo aangoorraa buusni jedhan nama muraasa miti. Kaalkuleeshin bifa kanaan yoo kadeemu ta'e obbo Daawud Ibsaa hayyuu duree qofatu jira jechuudha. Miti akkasi miti. Dogoggorri guddaan achirraa madda. Hogganni adda bilisummaa Oromoo kan jedhamu kan maayii gumii sabaati. Hojii raawwachiiftuun gahee hin qaban jechuu miti. Akkuma amma jette kaalkuleeshinii amma jetteen illee yoo ta'e hogganni adda bilisummaa Oromoo keessaa hojii raawwachiiftuun nama 8 turan kan boordii filannootti gabaafame. Nama 8 kana keessaa namni tokko sababa lammummaatiin hoggaa dura Jaal Ibsaa Naga'oo sababa lammummaa kan aadaa qabaniif lammummaa sana deebisanii kiliir go'uu waan dadhabaniif boordii filannootti beeksifamee jira. Kanaaf nama 7. Nama 7 keessaa gaafii ammaati jettu kana kan dhiyeesse boordii filannootti dhiyaata galche nama 3. Kana ragaan jira. Nama 3 kun immoo nama dursinee nuti ugurre. Namoonni 3 kunis Jaal Toleeraa Adabaa, Jaal Araarsoo Biqilaatii fi Jaal Toomsaa Kumsaati. Kun namoonni ala jiranis isaan waliin dhaabbachuu isaatu hin beekamne. Inni lammataa 5 gumii aangoo qaba. Aangoon inni qabu garuu murtaa'aadha.
kajalqaba haydure fitana haydure ugurun danda kalameso walgeuma taufu tokosadaffan atatman gafachu barbade tokosadaffatu gafi iyesa enyu fiyesa haydure adabul suma oromote iyesa shanengumi atatman walgei godu barbanati walittinu qabijedani iyetakalfu namota jirankesa tokosadaffadan kun haydure abat iyate haydure barbachu suma satiwo amane shanengumi walittika shanengumi bakka walgeet waankana gamakamu danda haydure aba oto angotti qabatewo angotti qabusin je injira oto angotti qabatewo badikana lawotani jiru jede shanengumi bakka inargamet tae gamakama gamagama sanammo kore seraftu annotif akeka jeda serakenya to jeda kore seraftu anno badi haydure dalagan yojrat akasera namusa dambi namusa ti lale tarkafi akasit sani malakanjo shane gumiti yes akakana to ganni to kokan guramu dando akuman si kase e gabiya kana galani sera biya kana wajini madaksuf jecha addibul suma oromo sera sa foyese jira sera foyese keset hayudure fitana hayudure direct korasabati filataman kana fo amamni sani korasabati kun korasaba itti anurat wan murtu oguru kandan lak uguru yobar bachis gumin saba lama sadaffa danja me akasera akasera mandura akasera addabli summa oromoti hayudure fitana hayudure enu fila dur kanduret kandiretoret gumi saba ke safila gumi saba hayudure fitana hayudure fi misensotashane gumi uf ke safilata akasture ammo hayudure fitana hayudure addat uguru yobar bachis gumin saba lama sadaffa dan murtes sunis korese raftuanno tiyate korense raftuanno dambi mulmata tirattun dae ilale badin irat eramisun marif iyate sun dalagamu samir kanefate badin kuni dalagame jira murtin keyeta kanakanan adabbi angorabu yokan yerod afu guramu yokan misensu marraw haqamu taumala akkabadi sanatin yadef yadamurti iyes enyuf gumisabati amma guminsaba sanarattun dae wan koren seraftonno iyesesan akekesan kufisus fudatemmo dubala mata enrat wonni umame malto turi akka isin hubattanit hala amma duran durse hoganni walgei tasifame tokotture walgei san ka hayudurinis kubaka amma isan wan asinjirani injirref wan anisan radage anat tari isan ta dubachuni danda isani miti walgehi be kan hayud wala halgu hayudre walgei san ni be kani bekum sa isani tin alat walgehi goda memiti garu shirri aske sa wan turef walgehi ma isan be kan sa yeronu ti gonu akama walgehi san in be kneti hima turani sababa sanin digumsi garagarum mankon waldebbin kon akka umameti manjechuna kanalal siu banno nisin qabda malen kanalal jese kajal qaba ani akka kondala dabul suma robot laman sanite fulo gembeko qitan san lala qita hogana ko jala de manture andami finance no gana ture wangu ya sanate sirritan ko qaba ragana na jalo njero wantite e dua ha calo ajecha calo wordo fe ogganonni uguraman misensa shane gumi namalam gumi saba ke sagara namatorba katan bakkaddaddat bakkaidan be kamdet tidamani jiru hala kana ke soto jiramu july kuda sagal yokan adolesa kuda sagal akka faranjitti hydre manabo wakandandenye wa policy nanno sana patrol godu ittiman guyu masan guyuma hayudre manabo undande suje damisana walgei waman walgei to walgei kana mame ararso jalararso biklate tiana hayudre da ittana na hayudre walgei arifachi sa gumi saba wame mandiu akka hundike bakka hayudre injiretti any organization bakka hayudre injiretti bayya hayudre rakko jale jirutti ittana ndirka mafudate ojechu mirga qabamon qabo ihin qaba suni seruma bakka jarmia kam ke setto kanjiru wanti ta'e walgei gumi saba tuwamame walgei gumi saba kun hayudureen communication in alantane nagenya kesanif magala kesaje kumsi wanjiruf mana himbaina hojikesan
mana taati hojjadha je waraanni naannoo sana qubate malee hayyu duree ayixanii namni qunnamuu hin dandeessan hin jenne ani haqeen qunnamee mallatteessisaa ture tokko lammata marfamni suni nageenya hayyu dureef jedhameeti malee rakkina biraatii miti jechuudha jedhame akki nutti himametti jechuudha anatu jalqaba dhaqee maaliif as qubattan maaliif naannoo kana marsitan jennaan hayyu duree eeguuf magaala keessa rakkoon jiraachuu malaati nageenya isaatiif jecha akka mana taa'ee hojjetu kana ajajamne mana akka hin baanedha isin seenuu dandeessu bilbilas bilbiluu danda'a tokko kana kanaaf hayyu dureen sadarkaa hojii ala isa taasisu hin uumamne qunnamtii keessa jiru hojii mana taa'anii ajajaa jiru hojjetaa jiru inni lammeessoo yeruma kana eeguma walga'iin kun waamame gidduutti dhufanii argaa turan miseensonni adda addaa qondaaloonni adda addaa ittaanaa hayyu duree dabalate mana isaanii haqanii wajjinaa isaanii jiru gidduun eega waamame walga'ii waamame garuu hayyu dureetti otoo hin himamin gidduu sanatti dhufanii isa haasofsiisanii danda'a. Hayyu duree walga'ii sana quban qabu jechuudha. Walga'ii sana quban qabu anillee akka faayinaansitti quban qabu miseensi kun quban qabu namoonni garuu waamanii jiru guyyaa hayyu dureen marfameen walga'iin kun waamame isa jalaa hokkate lammata sirna faayinaansii keessan dabarre walga'iin gumii sabaa godinarraa namoonni dhufan baajata barbaada tiraanispoortii jira as bulmaata jira. Walga'iin sun waajjiruma muummicha adda bilisummaa oromoo isa gullalleetti argamu godhame garuu dursamee kutaa faayinaansitti illee beeksifameeti gaafatama ture otoo adeemsa keessa gale so maal ta'a baasii sanaaf barbaachisu hayyu duree abbaa hin mallatteessa cheekirratti namni mallatteessu tokko isa. Annan mallatteessaa kan biraas hin mallatteessa akkasitti piroosesii keessa darbeeti hojiin kun hojjetama ture hin gaafatamne wanti okataa ta'uusaa agarsiisu kabiraa faayinaansiin hin gaafatamne faayinaansii jalaa isin okkate inni sadaffaa namoonni hundi waamamne miseensonni gumii sabaatu hundi isaanii waamamne namoota muraasatu waamamne gaafa hayyu dureen dhumarratti dhaga'u miseensonni godina arsii baaleerraa dhufanii hayyu duretti. Walga'iidhaaf dhufnee jirra jedhanii gaafa gabaasanii walga'ii maalii jedhe walga'ii akkasii gumii sabaa atattamaa waamamne kee jedheetti ka jalqabaa eenyutti bilbile jaalala Araarsoo Biqilaatti bilbile walga'ii akkasii jiraayi ani quban qabu waamtanii jirtu jedhe gaafa inni gaafatu otoo isaan kana walitti dubbata innis isaaf ibsu yaalu bilbilli addaan cite bilbilli kun yeroo dhumaatiif addaan cite. Bilbilli isaa guyyaa sanarraa kaasee foormaalii kan inni ittiin nama qunnamaa ture hin citee jechuudha kun tasan taane achiin booda borumtaa isaatirraa kaasee poolisiin federaalaa naannoo waajjira gullallee marsuu jalqabe. Biyya kana keessa sochii siyaasaas ta'e sochii kamiyyuu biyya kana keessaas qaama seera eegee hojjechaa jiru poolisiin Finfinnees ta'e poolisiin federaalaas tiksuu dirqama qaba. Dirqama qaba yoo waamame. Wanni haaraa maaltu jirare? Yoo waamame yoo affeerame. Formaalii abbaan mataan jaarmiyaa sanaa xalaa seerawaatiin walga'ii akkasii qabnaatii guyyaa akkasiititti eegumsa barbaadne jedhamee yoo gaafatame. Obboleetta adda bilisummaa Oromoo dhaaba guddaadha. Waa hunda hayyu dureen dalaguu hin danda'u. Kanaaf dameen adda addaa. Dameen adda addaatis deeligeeshinii qabaatuu qaba. Hayyu duree quba qabuunaa hayyu dureetiin ala figar heedin waa tokko mallatteessu xalaan hanga ammaa formaalii. Adda bilisummaa Oromoo irraa bahu hayyu dureetu mallatteessa kan damee ilaallatu waan ta'initti kun dhimma ministeera nageenyatti barraa'edha ministeerri nageenyatu xalaa foormaal hin taane otoo istaampii dhaabaan qabaanne keessummeessuu hin qabu ture keessummeesse lammeessu maaliif humnaan godhan waardiyaan hin beeku quban qabu guyyaan sanbata guddaadha hayyu dureen dhaabaan beeku. Ammoo sababa koovidiitiin walga'iin dhoowwamee jira nutillee jalqaba labsine waan kana sababa koovidiitiin walga'ii idilee as keessatti hin goonu hojii ruutinii qofa warra hojjetantu biiroo seena jennee adda bilisummaa Oromooti jalqaba kan labse hojii dhaabuusa hojii walga'ii namoota leenjii kennuu maal maal. Gumiin sabaa nama 48 sababa lammummaatiin namni 3 irraa hir'atee jira yoo xiqqaate nama 45 walga'ii atattamaa gumii sabaa. Yoo xiqqaate 2-3 argamuu qaba. Kana jechuun 32 akkas argamuu qaba. Kan godhame garuu gumii sabaa keessaa nama 7 isaan keessaa nama 4 argame. Nama 10
kudha tokkon walgayi chame juu jani gegeesan walgayi kuni mo wal labi waan umif hatattaman qaamni lamaanu gara koree seeraftoonnootti akeeke akka koreen seeraftoonno qorate dhimma kana gadi fageenyaan qorate akkaata sirna walgayi tokko guutamuu fi guutamuu dhabuusa akka qorate gabaasa godhan akeekan jaldaawudis kana xalaan isaanitti akeeke isaanis xalaa dhangaafatan zen koreen seeraftoonno qo'ate qorannoo isaa fixe gaafa isaaniif gabaasuu barbaadu garuu hin baqatan kanaafi shanii gumiiti yookaan immoo hojiraawwachiiftu dhaufiin jedhanii namni sadii hiree dhaaba guddaan manaati irratti murteessuu hin danda'u. Amma obbo Beeta wanni akkanaa kun adda bilisummaa Oromoo keessattu hoogganaa obbo Daawud Ibsaa jalatti yeroo uumamu yeroo jalqabaati miti. Bara 2001 yeroo ABO'n alarraa qabsaa'aa ture. Waraana keessattis wanni akkanaa uumamee ture kibba Oromiyaatti jechuudha. Qaamni qaama cehumsaa fi shanee gumii adda bilisummaa Oromootti adda bahe. Akkanuma jedhamaa ture yeroo sanis. Murna jedhamaa ture. Seera qabeessummaa gama lachuunuu dubbatamaa ture. Bara 2008 qaamni jijjiiramaatii fi adda bilisummaa Oromoo shanee bifa jedhuun garaagaruma kana fakkaatutti uumame. Yeroo sanis hoogganni adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaadha. Bara 2011 waanuma kana fakkaatutti uumame. Barannas waanuma kana fakkaatutti uumame jechuudha. Filmaataaf deemamaa jira. Ka isa mootummaa cehumsaa itti deebina. Diigumsi akkanaa obbo Daawud Ibsaa jalatti bara baraan waggaa 8 waggaa 10 eeggatee godhamu kun maali inni rakkinisaa? Yoom dhaabata? Alaa kan dura akka kaafte ani keessan turre waan ta'eef waan hin beekne irraa dubbachuun xinnoo nama rakkisa. Maaliif uumame? Akkamitti uumame? Ulaagaa kamtu maqee? Seera kamtu cabee kan jiru hin beeku. An biyya keessatti an qabsaa'aa ture. Kan ammaa garuu sirriitti an beeka. Amma seera qaba. Seera ittiin rakkina keessoo furatu qaba adda bilisummaa Oromoo. Kan kaawwate qaba dambii. Durisinuma qaba adda bilisummaa Oromoo. Seera akkasii dhabeen qaba adda bilisummaa Oromoo. Dhaaba kamiyyuu caalaa seera ni qaba. Seera ni qaba. Kan yeroo sanaan dubbattu hin jira. Seera qabaachuu damalee rakkoo obbo Butta. Seera qabaachuu miti obbo Batte. Kan yeroo sanaa waan hin beekne irraan dubbadhus hin jira. Kan yeroo sanaa dambii kamtu cabee? Koreen seeraftoonnoo qoratee maal jedhee? Eentu naamusa cabsee? Eentu dursee waan sana facaasee? Kan jedhu hin beeku. Qabatamaan ani bakka hin turre waan ta'eef. Kan ammaa garuu seerri kun boordii filannoo galee, boordii filannootti raggaasifamee jira. Akkaataan ittiin hogganni rakkoo keessoo isaa furatu. Akkaataa ittiin walgahiin mijuu ta'u. Walgahii waamamuu danda'u. Walgahii eentu waamu hammam maalirratti hundaa'eeti naamusa akkamiitiin maaltu nama adabsiisa kan jedhu hundumtuu taa'ee jira. Kun boordii filannoo jira. Wayita wanti kun jirutti akkaataa dambii keessatiin wantoota furamuu qaban koree seeraaf to'annootti kenname koreen seeraaf to'annoo yeroo qorannoo isaa geggeessaa jirullee qaamni kun hiltanitti bahee ibsa labse. Ibsa koreen seeraaf to'annoo hin baasinaa jedhe labse hojii keenyaas hin jedhe yeroo ati sitti dubbatte. Seera ittiin bulmaata qajeelatti qabna seera kanas boordii filannootti beeksifnee qabna jettan. Boordii filannootti amantanii isin egaa boordii filannoo seeratti galchitanii amantiitti qabaatanii jechuun filannoo eegdan jechuudha. Tartiibni kunis hoo jiru wannummaa mootummaa cehumsaa adda bilisummaa sin labsiitaniif maali? Sana itti mee kana hafinu seerri kuni galeera boordiin filannoo hamma mootummaan. Jirutti amma mootummaa kanaan filamee jirutti seeraa ture. Boordiin filannoo akka qaama laayisensii dhaabilee siyaasatiif kennuutitti dhimma kana akkaataa seera keenya seera ittiin bulmaata keenyatiin laalee murtiitti kennuu danda'a yookaan fudhata yookaan yoo fudhate jara sanaan seeraa jedhee ABO isaanii kennee deemuu danda'u. Garuu ulaagaan sii tarreesse sun guutame moo hin guutamne kan jedhu isaantu laaluu qaba seerri keenya isaan bira jira. Kuni ta'ee otoo jiruu garuu namoonni kun bahanii nuti ABO bakka bu'aa bahanii inni nama tokkichaa bahanii gumiin sabaa hin jiru dhaabni gumii sabaa jedhamu hin qabu bittinnaa'ee jira. Kanaaf hiree nama lama gumii sabaa keessaa nama sadi shanee gumii keessaa nama shanan kanaan murteessina jedhanii warraaqu. Kun sadarkaa qabsoon Oromoo irra geesse hin madaalu sadarkaa qabsaa'onni Oromoo ABO jalatti
ijara mani jirani si madalu sadarka sirna aba kenyati si madalu namni hammanati si mo hirid aba hamma kanati rat murtesu indanda kandemu tartiba sa egate gumisabat gumin sabayo walta udadabe korasabat gaftok hogganni sadarka shani tijiru ta'e mariate yada rat walabe kap yada tokurat walinam tartiba kanarat ati daud kanagote kuni sirna daba kenyatin ala jedani gamagamani himbekan akata hogganitti jijjira musimo serita hejra korenitu tubamejra hanga sadasatti korri saba nigoda majedame qoppin jalqabamejra qoppin kore kora qoppesitu qoppahe hera kapoyesitu saganta siyasa kapoyesitu koren flachiftu kunund qoppahe hojitti galamejra marsato kolama walganijir ufjelattu kore sab committee ijarataniijir oto kananjiru duti acalu nuqunna sanarra kankai hogano takenya facasu injalqab addibil suma oromo biyagale hala jarjar sabordi filanno tigalmauf qabu wajjin filanno iyata ture bare ngadda ture bare filanno miti bare ngadda filanno godam wajjin jarjarti ke sawan ture hogano ta kuma lamaf koda torba filatan filataman dabar sejer wali galle male hoggato ko kesetti kora godan najedame wa wali galame hoggana harabi yekesei sinfuran najedame wa ngodame qoppin barbaachis hundu godama jira hoggana bi yekesei hayyota bi yekesei jir hunda ofittarkise sadarka addabil suma oromo kam madalo gano fi bafatuf qoppirajir oto kanan qoppainte anunallol oto kanat tinjira mutae yanisani sirriture daud wan kanan qisuf jedamu tadandature garu daud kana kesa odanka daud matasa manat ugurame qunnamtin ala godame ittimo to dandanu jala okame wanta kasilabsa ammo garabratin debeme lakino ganajijiru fimitijo barisasa garu tala bo manabank titti barresanin hoggana guya kasi gumisaba kawannen hoggana wange derreb accounti daba gar kenya nanesayo media bibisitti banimo lakiani tana hydrate wanti jijirenjiru hydrate wange derrenjiru jo alaam burumta barray garu jiranar sunduga daga yidure jijirenje ne barisan injen garu board filanno takas banki takas jani barresani jiru biherawi mikrbeten guya kasi walgeita en hoggana wange derref hanga warram bankitti mallatesu isimbeksifnut gedderami jira amma batte wanka na furmata kenufi qama sadafatu ujicha jira jechuna qama sadafatu wetun nojja boarding filanno qama sadafati boarding filanno tis ammat wan sagalchun qabu seyri keso jira akkata waldde kesatti furata jira kame manni murti gadi wallalu qabu manni murti olanan illalu beki kanafi seyri kenya tajal qaba juchuma keter dafude boarding filanno boarding filanno boarding filanno iyet isinis isanis galchitan murti mayi isant kenuf deema heru mafsera kesenra tundahani jechu murti mayi uton tain akata seratin kan ufet kesu meso dagayin sani amma akata seratin san ufantanan isan geggesu adde bilisuma ruma ma biye keset karana gatin qabsaf biye galtani bakalama digame jirajechu dandama indanda addibil summa oromo intact da caasan sa hundu irrajalan intact da biya ala kesan tokko namota shanan nui ugura irratti fudannen ala namni caasan addibil summa oromo ala socho injiru me difama na godi tin wan tokko songa fatin wanne kana wan de debi efi yero afro fatin yero wanne kana umam jechuda jere kun jallan bare dera wulin qabso godatu sigale yero rakko ke sawr qabso olin godatu ne biya ullat bosona ke sat tirkin adda ke sawr wulin dabarse malif wankana yero ninjiru qarran ninjiru amalle walidde bi ani furmata ti godun in barbaci su akajallumat akajallan argite bare dera qabso olin dabarse kayon is amalle bodde bin kayo akanjir re isani sam sagantama wal fakkat ajanda wal fakkatun de ma jirani kana dirqama de wan kana ufi ke sanin fitun dandetane idandam kanan sinje bordi filanno to galun qab malif sirri ifala sirri kenya ifala malje walabdi kas yugga umam kuren siran namsa nitae wanju akeka isarattu fani walga dubbatu shanengumi balbalachu fatani yosa nahankatano
gumi sabat tamawam gumi sabat ratita animo wan san ento sera dabse jani wal sirres rakon aba kami uke setuina inuma hala ta gamma dubbatu kesa kan hubad de marini wal dabini sin jiduni jira akati jette sargite na moti murtana ta'u karuma fedenu wal dabini jira sana filal na sera hera fi sera bijetti karam bordi filan no fi kara se hera dablisuma urumuna siwoni kun yo furamini furama yo kanimmo bakku wanu marefu sinjede sidebia qabso kara nagahan godamu kesatti akka qajeela tirmata juru filmataf seheraf sera bordi filannu egate hojjeta jirutti wadna wadina sawa jirta wonnuman hayudren addablisuma oromo motumma qomsa oromia addat sanu labsanif malen hayudren addablisuma oromo qofat hilabsini kun murti gumi saba qaba addablisuma oromo warre mane hidajranille ibsa basani jur wan kanarratte murti misensonni hundi tuwaligal sadarkat qondalonni keñ anarra kankae kae qabu hoggan sadarka qabu kunundu ratti mariate harra oromia digam sarra olchof hirarsa fi hida ajjecha oromia ke sat daran hammate kan hanqisof kara addadatin oromia dirre gola golumsata ikan jequmsata ikan hanqisuf ammatti motumman cumsa fala manni mari ofisati ango ofisa erefate kanaf yade furmata jalqaba kenye tur yani furmata gara adabul suma oromotin by the way nagabi yettitif jech brokasin ittafu ministeron ittafu fal ogatokof garu warid imana genya tikabiyetti hajaala fi jarmiale demokrasi kanjedaman kanaka bordi filanno kanaka haqa wajira haqa fi bulchin saqa kanaka mana murti kanana fakkata mare manni mare utubame fi manni mare sadento ko utubame fi oversi ha godu qopatti angosa ofisatin lugama malende mini kanajenne yesen kanayummo mari wali galatin partilen hayon abotin amanta abotin gada huntumtu qod biya kana bekta namni to konoggan durumayu bobate sunta undandau dabotin bira jenne yada yesen suna jenda dabli suma osindesen yesen zofratan argada deseni wasanirati nanne makana ture mali dabetta nanne motumman kanam bod qopa isa hingulu fini yonannesine hinu jecho qopa isa hingulu fini garu blessingi kenno fidandenya malif harof nenu bureaucracy ato wonjen garu mo institutioni democratic wirtu taan akata qopasat motumangulu fulugama maledemu hadabatu waltani walinasofne ittifufin sasa ittafufu covidin alatera ittafufu garu akata ittifufu walinamari annuture ijon murnota huntumatu garu motumma matajabinan qopasat murtefate mari tokomale ofisa angotti futisat ega sanata yemo notis motuma kana bekamti latu indirqam addibili suma romo kana kan nagenya tasiufa kan nagenya bakalama dabattani yette sanduro sanafitun addibili suma romo ofisatifu dabanni sa qasani sa hoganisa amademe hogana bautu bakalama jira injiru sanasi injem accitna devif tamale yofudat addabli summa oromo ayudure daudib safi addabli summa oromo itiana ararso bikila bakalama jiranjechu hogganna daba kalama bakalama jiranjechu arati daba sabawda pejin abajir pejid abatirat wanin bayin wan arata dabatinin bayin peji namad umfatirafudani midian motumma dabarsa turat isanif sagalila ta turat boardin filanno harra talan inni abawo je communicate godo enyo harq che godan desabate bilbilte tala formali fakenyaf mallatto kuma kudani gutadda jani turan acci kessa dogogori jijjira kan abban akakayunin gutamin kan umurin gutamin tala dan abawo jedani nutti barresani ayne sirresa jir communicationi kamiyu addabul summa oromo wajjin godajo addabul summa oromo caasan isa gande tokorratti gargarin ba kan gargar baye namota ammasinje ukun saganta qabanif yada qabanirra isantu beka nuwalin franna jenne yamche godafi turre ammasote barcuma walin qamnu ratti
ulaga gulanta amni qaburret la dari amni qaburret walta ani walina saw ni dendama akakeso tikan tisprachu ndende namonni kuni garu milena shani ol misens aba otauf bakabu ndenda oto bakabu ani harra sanif wanti kununduu kennama ture garuu caasan abaa'oo har'as taanan hoggansa tokko jala jira abaa'oon tokkoma ganda tokkorratti hin qoodamne kan akka qoodamnu barbaaduufi yeroo kanatti ajandaa nuti jirru kana mootummaa dura dhaabbanne waan jirruuf ajandaa xixiqqootti gadi nu buwaasuu barbaadan ammallee mariin keenya kanaan akka mootummaa dura dhaabbatu maaliif barbaachise mootummaa dura dhaabbachuu maaliif barbaachise wan dura dhaabbachuun kun maaliif barbaachise mootummaa karaa nagaatiin qabsaa'u jechuun mootummaadhaaf eebba kennuu miti harka rukutaafi bahu miti tokko tokko akka paarlaamenta qanii nusuma jajuuf as jirra paartii hundeeffanne akka jedhan sanaa miti kaayyoo qaba kaayyoon qabsaa'uuf bilisummaa oromootiif oromiyaati amma oromoon nuti qabsoof nufsuni ajjeefamaa jira isi oromoon kun nama oromoon isin qabsooftaniif kamini oromoon isin hin qabsoofneef kamini oromoon guutuun nuti qabsoof nufsun oromoo guutuu lammiilee oromiyaa keessa kan jiran oromoonlee kan hin taane oromoon ala kan jiran lammiilee oromiyaa hoo jennu sirritti hubadhu lammiilee oromiyaa jechuun oromoo oromiyaa keessa jiru oromoo kan hin taane kan oromiyaa keessa jiru oromoo oromiyaan ala jiru kun hunduu lammiilee oromiyaati lammiilee oromiyaa nuti qabsoof nufsun har'a darara jala jiru sirna kanaan dhiitamaa jiru qabsoo isaaniitiin masaraa mootummaa qaamni galee deebisee isaanitti qawwee gargalatti obbo Batte adda bilisummaa oromoo jedhamalee adda bilisummaa oromiyaa hin jedhu abaa'oon adda bilisummaa oromooti ammas sababni isaa oromoon oromiyaan ala jiru eegalee oromoon oromiyaan ala jiru adda bilisummaa oromiyaan jedhu ammas oromiyaan amma jirtu tanaan ala oromoon jiru oromoota sana hundaaf mirga isaanii hundumaa bakka jiranitti matakkal kan jirus kamisee kan jiruufis waan falmannuuf adda bilisummaa oromooti nuti oromiyaan naaroodha akka sanatti oromiyaan nuti jennu amma defined taatee jirtu tun baay'ee hiphoodha kanaaf oromoon oromiyaarra bal'aadha oromiyaan ala baay'ee hedduu galatoomu obbo Batte bakka waraanaa sanitti na deebi'i yeroo mootummaanis bakka lama dhaabbatan kan jehu kuni mootummaanis kanaan isin himata namootiin adda addaas firris ta'ee diinis adda bilisummaa oromoo waa'ee amma waraanaa kana yeroo himamu akka harka isin keessaa qabdan dubbata karaa biraatiin waa hedduu waan dubbata namni yeroo tokkotti itti aanaa hayyu duree ture egaa biyya galanii booda qabsoo karaa nagaa dhiisanii akka deemanii waraanaatti dabalaban himama. Kana hunda walitti qabuudhaan warra argitee dhihaa kibbaa fi dhihaa oromiyaatti qabsoo hidhannoodhaan warra lolaa warra gaara keessa deeman kan isinii walitti hidhani maal jettan isaani? Ilaa ati amma qabsoo bilisummaa oromoo keessatti gaaf tokkos ta'u qooda fudhattee beekta akkan sirraa hubadhutti akkanumatti gaafa qabsoo oromootiif baatu haadha kee abbaa kee mariisiftee baate hayyama isaaniirraa fudhattee baate. Bakka dhaqxu itti himtee baate hin baane akkasuma hogganni adda bilisummaa oromoo biyya galee ture sababa mootummaa kanarraa quufa dhabeef bahee qabsoo hidhannootti makamuu danda'a sanaaf adda bilisummaa oromoo ittiin gaafatamu humna hidhatee qaba ture adda bilisummaa oromoo damee tokko waraana kana galchuu irratti rakkoo uumameen nutis hanqanneerra mootummaanis garmalee nu sardeera. Waraanni jirus wabii dhabeera warra galeerraa laalee mootummaa kana amanuu dadhabeera kanaafi isaanumti yeroo sana waan ololaa jiran turan beekta maal jedhaa turan haayidureen adda bilisummaa oromoo waraana ajajuu hin dandeenye galchuu hin dandeenye jaalla okee galchuu hin dandeenye dadhabne isinis immoo guyyaa 15 jettanii nu sardaa jirtu waraanni kun kaayyoo ba'eef qaba itti dhaqanii isa mariisisu amansiisuu feesisa jedhamee adda bilisummaa oromoo haayidureen. Dabalatee beekii dhaqanii jaalmarroo wajjin mari'atanii waan irra gahan immoo ufanii asittis marii godhanii marsaa lammataa gaafa isaan deemanii furmaata tokko irra ga'uu deeman waraanni baname kan bane mootummaadha. Adda bilisummaa oromoo yookaan waboorraa yeroo sanatti dhukaasa dhaabuun labsamee ture bakka gadhiisafii turan zen mootummaa waraana labse haayidiree abaa'oo naqamtirraa deebisan ugguranii. Akka achi hin geenye hojjechuu ajajoota waraanaa kana wajjin akka naasofne eentu cabse kana mootummaa qawwee harkaa qabu akka dubbiin sun hin deemne godhame egasi
abboti gadaati fi abboti amanta kore teknika jami wali galani utubani koreen sun amma dandeu god motumman kan sanarra hafe walta ani cafe oromiyatit asmo biro president shimallisit ta ani kanambod warana hinkam warana dirida hoggan hinkam jedami wali mallatesa dubin jecha fi mallato fi gochi addata uita amaga ilale biya kan kesa jirra ati dirre yutesi warana hogganun ba yul fata nama bekuf ammo sitta fakkat finfinne kesa ta e daud warana hoggana jira hojedan hajid ha fakkat tu hojedani male akka namni kun hidata warana wajjinin qabne warri wal interest beka warri jede ululus beka qama bakalama dabate sana sira yesu ni dandaw akka dabate involve go ne jira tananis mo akka ta malun seranga fatamu ni dande garu kunin godam siyasat ololatu irratul fab mali salumat daudibsa jal daudibsa ajaja warana wali galaturani abdi ragaza ajaja wali dame danta warana turani so jarrikun waranan woliti daman amma dabni summa oromo kisat damin danta warana jira injiru kana foye kasije biya kana kisa gallan sinje de qamlisu nurra adabe nudursetu labsati qama fenfenne himbegnu isani ni sintali gamnu kana boda sanjelatti dirqama irafu dannu sinqamnu kore mata kenya ummanne jedani labsani misenson ni kesangarin kesatu kambiya ana jiran wor misensa active misensa dabli summa oromo casale biya ana jiran kesa qoda fudatan sududan yero marrofi namoti kana fakkata wolin heriran ni dagama ni argina misensi kenya casan kenya kan amma bordif lanno tigalchinu namota kuma kudane fi kuda jagal bi ala ra casa kabdan misensi to kabdan aza hin qabnu lamin bi ala misensi addabul suma oromo ta uhin dandaw hoggana ke sarifne sinje injira sababa lamumatin misensi daaba ta uhin dandaw degara ta udanda degarto tuma ke degara wana sauf garu degaran europa america jiru affiliationi abawo qab wan hasaw fogganni abawo tinqafata kana tochu sindende ko guddan sana mai lobbo batte degerto te kesana dabli summa oromo do milke motuma tawuf kade degerto te sato wachu ayinda namun dende bilsignan degerto te sahunda tawatu danda harra wame no wanta kasinjiru biye walabata ke sejrata namni kun sera police itini sahitun qabdu itini mattu sin qabdu namni yadesa wanti fakkate dubbata biye walaba ke sawanjiru kanas jiru hoggana kenya yote isa sera tinga fannukam kambiya ala jiru misensa kenya kan namanta init ulaga sera misensa kenya tin qama party kana namata enjirret gafata manfudan eddu gnatu me way motuma qomsa ta debinu motuma biya motuma jiru kesante motuma qomsa labsun you know wan fakkatu lamma fa bordi filanno kesati gal moftani filmataf qoppa hajirtan jechu amma motuma qomsa labsitani filma tarat nirmatani motuma qomsa addibili summa oromo labsitan yomita egno kajal qaba biya motuma njiru keset kanjet dogogor akakenyet motuman gadasa fitater motuman gadasa fitatemmo motuma hinjeda cafe oromiyatis gadasa fitatera parlaman biyatis gadasa fitatera kadi sarra maddu kamiyu serawamti kanamboda kanta uqab convention in dirqamsis korri dirqamsis tukko murna hawasa hundu marraw ka walitti bay utubame hegere oromia kesmattu bakira kongudanjo siyasin biyetti wirtum siyasa biyetti dinagde biyetti as maddije kumsas as oromian dreje kumsa kantan oromoni fi lamilen oromia kamiyu kanam bod tasgabbi akkanamne qamni na ilallata je hundu dreto kottufe ceumsa yojennu motuma hanga flennodan qamni motuma taw parti motuma taw filame motuman sera hundawtti murni hundumto walittufe egre oromiatif nita awanje walin kalake walin roadmap pikae ceumsa sana walin hoggane fetu qama walabate isa abbay manajer mudate abuti gadasa taw ogeyis professional sa taw mudate fetummo hundarraw kawalittufe qamale jarmiyale siyasatille dabalati kawalittufe kawalin taligan tokko ummate ceumsa kan hogga tokko fisote hanga filannon sunadeems famte geggesu qaba kana kan jennuf
filannoon itti deemnu eenyutu heera maalirraa maddeen angoo maalirraa maddeen filannoo geggeessa. Boordiin filannootu amma namni irratee nama irratee kana bakka buusu paarlaamaan seeraa waamate akka jennu keenya. Paarlaamaan seeraa waan taane immoo boordii filannoo geggeessuu hin danda'u. Bobatti ejjennoo keessan malee ejjennoo sirrii jechuun miti. Ejjennoo sirriidha jennee itti amanna. Qaamni immoo waltajjii taa'uufu. Qaamni nurra furmaata gaariin kabajamu. Karaa biraatiin waan tokkotti anillee akka nama tokkotti wanni walii galu Itoophiyaa keessatti haga har'aatti jechuudha. Haga biyyattiin tun biyya taatee ijaaramtee irraa kaasee haga har'aatti mootummaan filmaataan gara aangootti dhufe hin jiru. San irratti walii galla. San jechuun mootummaan hin jiru jechuu miti. Kanaaf itti gaafatamaan haga ammaa mootummaan filmaanni haqaa fi seeraawwan biyya kana keessa godhame hin beeku. Amma filmaatatti deemaa jira jechuudha. Wannummaan haga filmaataa obsa isin dhabsiise mootummaa cehumsaa amma jechuuf wanni isin dirqisiise maalin? Ilaa dubbii atuu kaaste. Mootummaa filmaataa dhufe hin jiru jechuun mootummaan hin jiru jechuun miti jettee. Ilaa mootummaan abbaa irreetillee Hitler dabalatee aangoo heerarraa madde qaba. Hitler akka sirna dimokiraasiitiin filatame beektaa? Kana jechuun wayyaan illee aangoo heerarraa madde qaba jechuu keessaa. Feek kan ta'e heera sana hin raawwatu malee. So seera feek jiraachuurraa ammas seera feek san barbaadan jechuudha. Heeruma feekii sanaan illee hin bulle kun. Feekii sanallee hojiitii kan jiru. Heera feekii sanis yaa dhufu. Heera feekii sanaanu aangoon mootummaa tokkoo waggaa shanitti ganni isaa xumurama jedha. Mootummaan. Sanaaf amma wayyaanii fakkeenyaaf amma. Ammuma tana jechuudha. Sana jecha seera feekii sana fakkeeffachuuf jecha filannoo haa ta'u akka carabaa jedhames haa ta'u we don't care isaantu godhatanii naannoo isaanii tasgabbeeffatanii heerarraa kan madde aangoo fudhanne jedhanii dubbatu. Kan keenya garuu asitti heeruma kana heeruma amma nu bitee jiru kan irratti sobaafis haa ta'u korojoo saamaniitis haa ta'u. Akka itti filatamaa turan nu beekna. Haa ta'uuti achirraa kan madde sanallee kabajuu fi heera kanaan bulanii biyya ceesisuuf ayyamamaa ta'a. Mootummaan heera feekii osoo hin ta'in filmaata feekii osoo hin ta'in filmaata dhugaa godhuuf deemaa jirra jedhan. Jedhan. Isin akka nama haqaaf qabsaa'u akka nama dimokiraasiif qabsaa'utti heera feekii dhaadheessuu hagam itti amantanii heera feekii san. Laali heera feekii dhaadheessaa jiru. Heerri feekiin hin jiraatin jennee qabsaa'aa turre. Abaa'oon dura kan heera kana mormee cabumsa keessaa bahee jira. Wayyaanee wajjiniin hoggaa amma kanaa hogganoota qaqqaaliitti dhabee hanga har'aatitti namoonni imimmaan hin barbaadaman akka jiru beektaa? Hanga har'aatitti imimmaan hin qooriin qabu. Madaa hin qoorre qabu. Heera kanarratti fincilee jalqabaaf heera feekiin hin bitamu jedhee kan bahe adda bilisummaa Oromooti. Ammas sun akka ta'uuf himite. Haa ta'uuti garuu amma heeruma sanaan illee. Tarmiin kun expire taa'ee jira. Expire eega ta'e immoo walitti dhufnee dimokiraasiidhaaf jecha. Walitti dhufnee ce'umsa kana waliin utumna. Isinirraa abdii dhabne. Isin ceesifna jettanii nu waamtani. Nu ceesisuu garuu hanqattani. Hoggana keenyatti baatan. Kaan hin ijjeessan. Kaan hin hiitan. Oromoon qeerroon kanaan dura hiriira irra ture. Deebi'ee ammas hiriiratti bahe. Dirreen biraa Somaaleen nagaadha beeki. Tigraay nagaadha, Affaar nagaadha, Amaarri wal ta'ee haala isaa sirreeffatee jira. Oromoon bareen gaddaa madaa'aa ture, cabaa ture, hidhamaa ture ammas sararatti deebi'e. Kun abdii sirna kanarraa dhabe. Eega abdiin sirraa dhabame, eega fincilli uummataa sitti hammaate, eega tarmiin kee expire godhe, waltajjii mariititti dhufte, hoo oguma haqaan kan filatamtu taate hin filatamta bara. Kanaaf nuyi miti kan hoogganu waan kana. Qaamni walii tokko hoogganne daanyan itti amannu tokko harka keenye nu dorgommii dhuunfaa keenyaa hin dorgomne jechuun dimokiraasiidha. Siigalee Oromiyaa diigamsarraa oolchuuf. Qaamni biraa Oromiyaa arguu hin barbaadu. Heera kana ciree gatuu barbaadu. Alaabaa kana barbaadu. Hammuma kanaayyuu jaarmiyaaleen maqaa Oromoo jedhuun maqaa gosaa jedhuun dhaabbatan baankillee dabalatee haa diigaman jechaa jira. Ifatti dubbataa jiru. Miidiyaan maqaa Oromootiin maqaa sabaatiin hundeeffame haa dhabamu jechaa jiru. Heerri kun keeyyata 39 dabalatee haa ciramu jechaa jira. Jechuu mirga qaban biyya tokko keessa jira. Humna akkas jedhutu. Bobatte adda bilisummaa Oromoo isin mirga Oromootiif dimokiraasii Oromootiif eegaf kafalmattan ta'e
mirga nama biraatiifis demokiraasii nama biraatiifis duro dhaabbannoo hin qabdani. Jechaa fi gocha amma dubbiin akkana jedhaniif galatoo. Mirgi demokiraasiitu harka kee farsoo dandeessu hanga funyaan keenya tuqnetti jedha. Amma funyaan keenya tuqamaa jira asiin jechaa jira. Finfinnee keessatti hojjettuun miidiyaa ONN sabboontuu micoon jedhamtu micoon Harargee loqoda Harargeetiin naannoo Nifaasalkiitti bilbila kaastee waan dubbafteef taaksii keessaa fuudhamtee tumamte. Otoo hojjettuu miidiyaa taatu si beekame immoo hin ajjeefamte. Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti taaksii keessatti afaan Oromoo dubbachuu yeroo itti sodaanne keessa jirra. Walabummaan kana jira. Maaliif? Warroonni amma siin jedhu kun funyaan keenya tuqaa jiru kanan siin jedhuuf. Jecha qofaa miti. Diiguun suni jecha qofaa miti. Gochatti jijjiirameeti har'a Finfinnee keessatti walabummaa sarbamnee jirra. Oromiyaa naa diigamtu jechaa jiru. Naannolee naa diigamtu jechaa jiru. Kana jechaan qofaa miti. Waan akkasii hedduunii argina nuti si dhageenya. Garuu sodaa irraa hin qabnu. Uummanni Oromoo uummata mirga isaa dabarsee sadarkaa sanarra hin jiru. Akka dabarsee Oromoon dabarsee hin kennu. Kanaaf Oromoo keessaa baane miti. Dabarsinee kennuu diddaa fi amma si bira dhufee dubbachaa jira beeki. Dabarsinee kennuu diddaa qabnu. Diddaa sana hoogganaa jirra. Hoggaa 40 diddaa hoogganne haa ta'u. Diddaa Oromoo mallattoo diddaa Oromoo hin ta'u. Dachee kootitti lammii lammaffaa hin ta'u. Dachee kootitti afaan koo dubbachuu hin sarbamu. Mirgiin qabsaa'aafii ture. Abiyyiin muumicha godhadhe. Mirgiin qabsaa'aafii ture. Birmadummaa koo mirkaneeffattu abbaa biyyaa koo ta'uudha. Abbaa biyyaa koo ta'uuf si muuddadhee si amanadhee nu ceesifta siin je'ee ati immoo nurrallee gorii hanqattee garuu battala walabaa hundaaf walqixa ta'e godhuu anjessuu hanqattee Oromoo irratti ajjechaa Oromoo irratti hidhaa hoogganoota qabsaa Oromoo warra mallattoo ta'an kan akka Jawaar kan akka Abdii Raggaasaa hoggaa meeqa jiruu isaa. Battalatti kan fixe himannaa sabaatiin guyyaa guyyaadhaan itti daddabaluudhaan ji'a 7 amma Abdii Raggaasaa fakkeenyaaf ji'a 8 deema. Hanga har'aatti manni irratti ni yaadne. Yakka jijjiirraa mirga wabii dhoowwata mana hidhaa bakka tokko irraa gara biraatti geeddaraa namni tokko yakkaan hoo shakkame yakki sun itti tarraa'ee mana murtiitti adabbii isaa argata. Garuu nuyi kan hunda adda bilisummaa Oromoo dabalatee miidiyaalee Oromoo dabalatee hundi keenya maal amannee of cimsatti jirra. Qabsoon kun Oromootu itti madaa'e. Oromootu keessa isin immoo jijjiirama kana utubaa jira. Kan akka Abiy, kan akka Lammaa Magarsaa. Keessayis bahee sabboonummaa Oromootti dhufee mootummaa kan hoogganaa jira. Kanaafu Oromoon qabsoo kanarra waan ga'eef kanaan booda hireen Oromoo duubatti hin deebi'u waliin dubbannee furannaa jennee ofne. Gaafa ODP'n Jimma irratti wal ga'ii godhatu jaallibsaa waan dubbate ijjannoo dhaabaa ture. As kan dhufneef mootummaa jeequuf miti. As kan dhufneef konistiraaktiiv ingeejimentiidhaaf. Bakka gargaarsa keenya feetanitti isin gargaarra. Cimsa kana waliin utumna. Konistituensi irratti dhaggeettii qabnu ni gorsina. Isin utumna jedhama. Gaafa Abiyyi irratti yaaliin fonqolchaa jedhamee namoota puushaaffii hojjechiise sana yaadatta bariisaa isaa ibsa baafne. Ibsi baafne sun mootummaa ministeeraa Abiy Ahmed seeran ala buusuuf qaamni aggaamu kamiyyuu farra qabsoo bilisummaa Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo dura dhaabbata jennee baafne. Kana caalaa maal goonu? Utubuuf yaalleerra. Garuu hin ganamne. Waan jedhametu ganamne. Wanti asmaratti wal ta'an yoo xiqqaate biiroo adda bilisummaa Oromoo deebisu. Jaarmiyaalee saamame qabeenya saamame kan ooraa deebisu. Hogganoota as buuteen dhabame. Very important for us. Hogganoota akka Nadhii Gammadaa as buuteen isaanii dhabame. Galmeen isaan bira jira. Nuu koreen itti utubame haa qorannu. Yoo du'an bakka itti kufan sana argannee lafee isaanii maatii wajjin taane. Kuni sadeen nuuf importantii ture. Garuu biiroo keenyallee har'a jalqaba walakkaa nuu deebisan. Har'a guutummaan guututti uggurani poolisiitu tiksa. Mootummaa federaalaa muummichi ministeera Dr. Abiyyiin hoogganamu osuma jiru isin Oromiyaa irratti mootummaa cimsaa ijaaruu barbaadda. Lammaffaa TPLF Tigraay keessatti filannoo godhee. Tursiisuu illee dandeenya forzaati maatar mootummaa federaalaa. TPLF Tigraay keessatti filmaata godhee ji'a tokko dura naannoleen hundi akka yaamicha gochaa ture jechuudha. Isinis akka kennaa ta'aa jedhee.
so adda bilisumma oromo yam chati pelle fudate wan kan goda jira jechu dandama wa mi chenami tunu indemnu noy dinumma yo fudatame arara kanin qabne haga ammatittis kanin ararame noy look dirresa ni damnen qabsofne noy shire inda sallase yokan agaut miti adaut miti kan jagnunni kenya duman dirre kenya rat bale gara bare gara arsi gara walal tullu walal wallaga kanake satti muran sana ra ajaja fudatu yisiti munna sana wajin arara sirawatu ngone habakatuf yo fakkesa nindendam wantun da siyasa rawjatuf hatoti garu amma oromia wantukuni nibarbachifna nibarbachisa suni motuma matafi hunde fater malifinnafnun partile afurtujir partilensun walta ani waye nanno sanitir waye dimmati grairat walta ani rakko sani furatani motuma sani utubatani kan akka federalat tufu egetajir amar walta e rakko sahibtise nanno satit partilensochan hafurato konsochajir afarirat rakko neges somalen ille akasmat akuma kenya addabul suma umata ogadin kantai galetul rakko sani mudate agesa neges kidamuno ogganota ogade nagesa inages walino jetajir cewumsa walinge gesajir oromia ratti mali falqam oromia da dirren lolati oromia tuje kamajira oromia nimmo sirni federalizmi kun turuqam la the minimum flow kan awaon abdate gale herakan gale herakan ra kan madden hire murte fanna sanga fotto kutitti saganta qabu ugwesu nandanda jeu yero herri kun rakorragalu yero oromon nu qabsof nufsoni rakko kesa galu afan cuqallanne tenya civic organization inu cuqallatu afan nutimmo qabso umata kana hogganufjir umman kun rakko kesa ugagalu nanno kenya hatas gabbesinu waltani motumma walo walin hunde fanne haturu jechun nemuyu arsun qabu akka federalatti motari oto kara kana ndemame tari technocratin durajennesun aka federal ta ketifufulle walta undanda mabar qawi banala igale nanun oromia garu direje kum sati lemin oroma dararamaf yogasa tilamu tenye hin ilallu kana qamni beku barbad huntu abe bo batte urgesa heddu galatomi sadanta ki yetumuru dan durati dam sayu ka kabatu tai daika lama jarasi ken agifattonni kun tari obole wankenya parti bil signa ke sajratan hoggana rajranis ta umal dabbalota sada karasa nanjirani sta umalu kakkanu bekan barbanu nuti angoseran ala namkamu yu itterefatun qabuda sirni demokrasi asitti jalqabamu qabada kanafi dagefatonni kenya kanu betan kan barbanu oromia nagatti toruf lemile oromia nagana kajratan tasisuf waldabbi jarmiale siyasa giddutti olol adda adda wal maqawal ballesu deemu kanalle yirodu matif dangatti godufi qaman hundarra walabata itokko ijarranne ceumsa kana jia tokko fisata ogga tokko akka walin tumsine walin hoggan kanjeuf male enyuyu gidirsu enyuyu mogatti basu parti kamirattu lola lafsuf miti kanata yoto jiru lamileen oromia ke sejran humnomni motuma casa motuma hundu akku bakabatu kan barban nui qabson kenya ammas karana gatif karana ga qofan karana gatin mo akka parti siyasa tokot ega ijaram nejranne wan saba kenya nita ajenne aman motuma ciumsat baase jenne yo aman hundu walin ijaratu qaba jenne yo aman kana labsu mirga qab kana ratti yo de gersa qabanne walin hojjanna jechu yo de gersa dabne nu hinaf nugaru deggarsi ummata ummanni yero kanatti nufana jira nu deggara jira jan kanaf warri biye bulchanis amma seran ala angoyre fatanis kana hubatani rakkonamtun otobiya kana kesettin allatin waamicha kenya kana owatani yero gababa kesett furmata kanaf tumsa mata sani akagodan gaman ammachu marba tole heddu galato me obbo batte urgesa yaamicha prime media si gode kaba judon studio kenat argamte mari kana no lingoduf fuldrafi siyosi barbanne akka studio kenna targamte mari
adda walingono abdisir raqaba kabajamtota dawotota prime media sagantan guyar dafqabnu asrat umrama kan saganta kan sinifqop ese ana jawar adam sagantale prime media afanwalin turtigari